الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب أصول الثلاثة، hundee sadeen kitaaba jahu، waan jahu Muhammad ibn Abdul Wahab رحمه الله: اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل، وأفر barachuun dirqama nurratti waajibaa je. العلم، tokkoffaan ilmi. Ilmiin tun وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. Lammaffaan ilmitti aanee العمل به، itti dalagu، ilmi barate itti dalagu. Sadaffaan الدعوة إليه، kaleerraa dubbanne. Afraffaan الصبر على الأذى فيه jechuu. Afraffaan مرتبة الرابع، sadarkaan gartee afraffaadha، الصبر على الأذى، الصبر obsuu، على الأذى rakkoo gartee sira dhuftu daawaa irratti. Si arrabsuu mala, si tumuu mala, rakkoo sirratti dhuftu gartee obsu. Nambara 1 الصبر jechuun حبس النفس على طاعة الله. Sabriin Rabbi سبحانه وتعالى quraana keessatti bikka 93 fa dubbate, sabrii qofa. Idan ilmi namaa kun obsarratti malee waan fedhe irra ga'uu hin danda'u. Du'aayis wayta kadhatte hanga Rabbi gortee siiqee baluu obsuu barbaachisa. Wanni cufti adeemsi gartee duniyaa tanarratti yoo obsan qabaanne, tanaaf irra guddaa akhlaaqni bareedan, namni akhlaaqa haala bareedaa qabu obsaa hojii walittidha. Tanaaf الرابعة، martabaan afraffaadha، الصبر على الأذى فيه، الصبر obsu، على الأذى rakkoo، فيه da'waa keessatti sitti dhuftu irratti obsu. الصبر، sabri jechuun حبس النفس، lubbuu teetana qabu، على طاعة الله، ibaadaa Rabbii irratti gartee qabu, control godhu، وحبسها عن معصية الله، ammallee وحبسها isii tana qabu، عن معصية الله diliirraa, maasiyaa badiirraa, badii Rabbiin dhoorkerraa isii qabu. هذا هو الصبر. Sadaffa حبسها أن تسقط من أقدار الله، حبسها lubbuu tana qabu، أن تسقط akka isiin garteen dallanne، من أقدار الله qadara Rabbii irratti. Ilmoon gizee irraa duute ujee gara dachii garagalcha. Haati yoo duute, abbaan yoo du'e, wanni kun qadara, waan Rabbi dabarse, umaa fiduu hin dandeessu. Namayyuu ganda sanit deema, akhirat deema, حياة البرزخ it deema. Namu ganda nam tokko raafuun taane. Idan dallantee dachii garagalchitee huccuu ofirra cirtee ganda wanni girgireessuuf hin jiru. Dallansuurraa obsuu qabda. من أقدار الله فيحبس نفسه، النفس فيحبس ni qaba، النفس lubbuusa، أن تسقط akka isiin hin dallan، وتضجر. والتضجير jechuun obsa dhabu، والملل hifannoo maletti. ويكون ni ta'a duuba دائما namni kun, namni daawaa godhu kun، ويكون ni taha دائما guyyuu jechuu, guma takka illee guyyuu، نشيطا في الدعوة إلى دين الله، نشيطا mirqaanaa kate، في الدعوة yaamu، إلى دين الله gama gartee diin Rabbiitti nama yaamuu irratti. وإن أوذي yoo rakkifamellee obsuu qabaa jechuudha. Wayakuunu ni taha daa'iman yeroo hedduu nashiixan nashaaxa gartee qabaachuu qaba fi da'wati ila diinillaahi gama gartee yaamutti gama diin rabbii wain uuziya yoo rakkifamellee yoo arrabfamellee yoo dhawamellee yoo tumamellee lianna al'aziyyatu الداعين إلى الخير من طبيعة البشر وان جو لأن الأذية ركسون ركون cinqiin addaaciina warri gartee nama yaamu ila alkhayri warri khayritti nama yaamu warri balbala jannataatti nama yaamu rakkachuun isaan cinqamuun isaan tumamuun isaan ranfamuun min xabii'ati albashar xabiyaa gartee ilma namaati illaa man hada allaahu nama rabbi qajeelche malee maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa dubbatee jira. Qaala Allaahu ta'aalaa linabiyyihi Rabbiin ol tahe waan jee ergamaa isaatiin walaqad kudhibat walaqad la wallaahi kudhibat ni kijibsiifamte rusuluun ergamtoonni ee nabiyyii isaatiin waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yaa ergamaa kiyya walaqad la wallaahi kudhibat ni kijibsiifamte Rusuluun ergamtoonni min qablika si duratti ergamtoota anbiyaa hedduu kijibsiifame. Rusultoota hedduu kijibsiifame. Fasabaruu ni obsan. Si qofaa mi kijibsiifame jechuudha. Tana beeki. Sammuu tee keessatti beeki si qofaa miti anbiyaan siin hin eegalamne gartee si kijibsiisuun. Quraysh si kijibsiisuun sirraan hin eegalamne anbiyaa si duraa warra ergine hedduu kijibsiisan. Ummanni isaanii. Tanaafuu tasgabbaa'ii jechuudha. Hin yaaddawin si qofaa ma kijibsan anbiyaa si duraa ergamtoota si duraa hedduu kijibsan. Tuni maal jechuu tasliyaa taaziyaadha jechuu rasuulaaf salawaatu rabbi islaama. Ahaa seellaa waa ana qofaami anbiyaa na duraatis ergamtoota na duraatis ellaa gartee ummanni isaa kijibsiisee jira. Ahaa waa anaan hin eegalle gartee jee gartee duuba tasgabbaawanii rifata gartee yookaan namni kun. Tanaaf walaqad la wallaahi kudhibat ni kijibsiifamte rusuluun ergamtoon rusuluun ergamtoonni min qabli kasi duratti fasabaruu asi fasabaruu ni obsan jechuudha. Tanaaf Assabru alaa azaa fiihi daawaan nama godha jettee obsuun barbaachisa. Ni arrabfamtaa obsi. Hanga gartee taargeeta kee dhooytu jechuudha. Aya. Fasabaruu ni obsan alaa maa kudhibuu waan kijibsiifaman irratti. Wa uuzuu ni rakkifaman hattaa ataahum nasrunaa hanga gartee tumsi keenya dhufe itti dhufe dhufeefitti jechuudha. وكلما قويت الأزية وكلما ويتما قويت جبات الأزية cinqiin rakkoon da'awaa irratti lakkuma gartee rakkoon tun si jabaattuun qaruban nasruu tumsi rabbiillee siif kalaawa siif dhiyaata lakka gartee namni ati da'awaatti gootu kun si cinquun si rakkisaniin si tumaniin Tumsa gartee Rabbiin sii tumsuun si dhiyaata. Qaruba nasru jechuudha. Walaysa nasru walaysa hin taane annasru tumsi muktassan ka kopxeeffamu hin taane bi'an yunsara al-insaanu ilmi namaa kun tumsamuu Rabbiin tumsuufi fi hayaatihi nama aalimaa tokko Anbiyaa takko amma nama aalimaa tokko Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa daawaa wayta inni godhu isaa tumsuun walaysa nasru muktassan tumsi kun gartee ka kopxeeffamu hin taane bi'an yunsoran insaanu ilmi namaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tumsuufi fi hayaatii odoo lubbuun jiru tumsuufi mala eega inni du'ellee tumsi ni argamaa jechuudha. Aayaa. Wayaraa ni arka athara da'awatihi. Wayaraa ni arka athara da'awatihi faana gartee da'awaa yaamicha da'awaa godhu kana keessatti qad tahaqqaqa taargeeta dhoytuuf jechuudha qeebalamtuuf. Qad tahaqqaqa gartee bikka dhooytuuf jechuudha. Haqni san gartee haqni isaa ba'ee, balin nasru tumsi yakuunu ni ta'a walaw ba'da mawtihi. Amma gaafa inni lubbuun jiru tumsi hin argamne, eega inni du'e immoo biiti san toltee toohida taatee akka ajaa'ibaatti bakka warri cufti, namni cufti gaarii isaa dubbataa jechuudha. Eega inni du'e aadaa wannas biyyi gartee shirkiidhaan lafa balleessite san, ta inni irra duuluu ture san, ta inni gartee daawaan itti jabaate san, wayta inni du'e Rabbiin tumseefi gandi shirkii dhiisee, waa cufa dhiisee, Rabbiin gartee ganda sanii gargaaree gandi sirraawee warra tooyidaa ta'a. Sanilleen eega inni du'ellee tumsa. Tumsi ni argamaa jechuudha. Bal nasru yakuunu ni ta'a tumsi walau ba'da mawtihi, eega du'e illee ni argamaaf tumsi. Bi'an yaj'ala Allahu Rabbiin godhu fi quluubil khalqi, ilaal kunoo qalbii ummataa keessatti qubuulan qeebaltii argata. Ajaa'ibaa. Eega inni du'e, aboo bar sheekha kanaa, bar sheekha baluu, bar ganda kana xahare, aboo Rabbi jannata haa kennuufi gidee dubbatan cufa gandi gartee wal qixxaawee, gandi sirraawee, ibaadaa isaanii malee shirkii dhiisanii, siirii dhiisanii, sigalee waa cufa dhiisanii tolan jechuudha. Tanaaf bi'an yaj'ala Allahu Rabbiin godhuu fi quluubi khalqi qalbii ummataa keessatti qubuulan qeebalamuu gartee inni kun jechuudha. Limaa da'aa ilayhi waan inni gartee itti yaame wa akhdan bihi waan gartee inni fudhate, wa tamassukan bihi, wa akhdan ni fudhatan, bihi gartee daawaa isaa san, wa tamassukan bihi, fa inna haadha tamassuk qabatan gartee shirkii dhiisanii, tooyida qabatanii, diin Rabbii qabatanii, ilmii baratanii, gandi ilmaan isaa barsiisee, masgiinni isaanii guutee, akkasitti eega inni du'e tumsi akkasitti dhufaaf. Akkasitti arguu dhabuun malanne, gandi akkasi qeebalee gartee arguu dhabuun mala. Eega gartee inni du'e tumsi akkasii dhufa, odoo inni lubbuun jirus tumsi akkasii ni dhufaaf jechuudha. Aya. فإن هذا يعتبر نصرا، فإن هذا كن يعتبر نصرا تمسى جامع كن تمسى أجايبا جامع. شيخ tokko gandan laffe'ee gaafa inni jiru immoo gartee isa arrabsan kamalee godhan, maayyiiratti ijoollee xiqishoo dhaloonni inni gartee barsiise fi gartee warri cufti gartee eegas booda qeebalanii, tooyida qeebalanii, gandi xaaramee, gandi tolee, akkasi gandi gartee tooyidaan faayamuun eega inni du'e tumsa jaamaa. فإن هذا يعتبر نصرا تمسى جام. ولهذا الداعية، ولهذا تناف الداعية ورداوا وإن كان ميتا يود إلي، فعلى الداعية نما قرتي داوار جغرور ونجر أن يكون صابرا أبسو قبا، أبسو قبا، أكان أبسو قبا، أن يكون صابرا أكان أبسو قبا على دعوته دعوة إسارت، مستمرا فيها اتفوفو قبا اللي وانت كصداتشون قبو دعوة سا اتفوفه obsee sagalee. Yawman min al-ayyaam Rabbiin tumsani fidaaf, qubuula gartee ni argata, ummanni gartee irraa qeebalee Rabbiin qaceelcha. Aaya. فعلى الداعية nama daawaa godhu, warri daawaa godhu, أن يكون ta'u صابرا obsaa ta'uu qaba، على دعوته daawaa isaa irratti، مستمرا فيها itti fufee jechuudha daawaa tana، صابرا obsuu qaba، على ما يدعو إليه waan gartee itti ummata kanatti yaamu, tooyidatee daawaa gartee tokkichummaa Rabbii tanatti ummata yaamu tana irratti obsuu qaba. من دين الله عز وجل diin Rabbii irratti، صابرا على ما يعترض دعوته، صابرا obsuu qaba، على ما waan gartee يعترض isa dura dhaabbatu، دعوته daawaa isaa irratti. Shiftaa dura dhaabbata. Kaafiraa dura dhaabbata, muslimaa dura dhaabbata, toohida inni namatti yaamu kana gartee warruma masgiidaatu gatee dura dhaabbata, sheekaattuu jedhanii kuni gandaa adda diiga jedhanii sin dhiisan. Igalee ganda nagayaan jiru, amma meeqa nagayaan jiru, toohida jee ganda adda facaasee siin jaan huuca fudhatanii si jala fiigan. Si galee waa hedduu si dura dhaabbataa jechuudha. Tana cufa irratti obsuu qabda. Saabiran ammallee obsuu qaba. Alaa maa ya'tariduhu isa dura dhaabbatu. Wahuwa min al-azaa. Tumar tum azaa cinqiirraa, si tumuurraa, si arrabsuurraa, sirra tufuu. Nanna waan rasuula mudate salawaatu rabbi wasalaamu alayhi si dhiisii waan anbiyaa rabbii mudate. Eega wanni kun anbiyaa mudate ati hoo waa takka ati waan dubbattuu hin qabdu jechuudha. Wahaa hum wahaa hoodho hum arrusulu salawaatullaahi wasalaamu alayhim arrusulu ergamtoonni wahaa hum hoodha kunoo sin jaa isaan kun arrusulu ergamtoonni salawaatullaahi wasalaamu alayhim uuzuu rakkifaminee jiran rakkifamanii jiran bilqowli jechaanis Galee bilqowli jecha hanga gartee aboo biyya teenya keessaa isin baafna moo dachii teenya irraa isin baafna moo aw la ta'uudunna alaa millatinaa jedhaniin ammaa gartee amantii teenya irra deebi'uu galee tanaafuu duuba gartee haakada tanaaf duuba namni rakkoo gartee sira dhuftu Uuzuu ni rakkifaman bilqawli jechaan afaaniin arrabsuu wa bilfi'li dalagaanis harkaanis itti fiiguun afaaniin ni arrabsan harkaanis dalagaanis hedduu rakkifaman jechuudha afaan qofaa mi harkaanillee qaala allahu ta'aalaa rabbiin ol ta'e waan jee kazaalika maa ata alladhiina min qablihim kazaalika akkasumatti yaa ergamaa kiyya maa ata in dhufne alladhiina isaanowwan min qablihim warra isaan duraatti min qabli quraysh warra Qureesh duraatti hin dhufne min rasuuliin ergamaan illaa qaaluu ja'an malee hin taane illaa qaaluu ja'an malee hin taane saahirun aw majnuun kuni falfala yookaan maraata ja'an. Qureesh duratti ambiyaa hedduu ergine ambiyaa isaanii dhufe kana gartee saahir kuni falfala godha siirii nama godha yookaan maraata ja'anii gartee arrabsu turan. Tanaafuu si qofaa miti ati imma maraata siin jaan, tara takka kaahin siin jaan, tara takka shaa'iree siin jaan, tara takka maraata siin jaan, arrabni dilli kun ambiyaas duraatiin illee jaan. وقال عز وجل كذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين أنبيوم إرجي ربي سبحانه وتعالى درقما أدوي جل قد أنبياء إرجي أدوي جل قد ربي أجايب دلقا ربي لالت warra gartee ati gaarii gaarii ta'e yaadus ni jira haamtuu ta'etis yaadu ni jira negative thinker gartee hedduu jira jechuudha warra kana hedduu jala gad lakkisa. Rabbiin anbiyaa ergee adawwii boodaan gad lakkisa. Adawwuma gartee anbiyaa jechuudha. Wakadhalika siin jaa kun olaala ayata kana. Wakadhalika akkasitti ja'alnaa goone likulli nabiyyin nabiyyuma cufaaf aduwwan adawwii goone min almujrimiin mujrimoota irraa maaliif diin kan ol fuudhuuf Rabbiin wanni kas godhuuf jechuudha. Wanni kas godhuuf anbiyaaleen akka obstuuf. Obsa gartee akka irratti jabaataniif anbiyaaf jechuudha. Idan وقال الله وقال عز وجل وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين آية آية أجايبات آية قرتي سديسي أتي دعوة يتي غافل فاخاتي dirqama gartee adawwii qabdaa sin jedhu jira rabbi subhaanahu wa ta'ala adawwii qabda kanaafuu fasbir fasbir wamaa sabruka illaa billah walaakin ala daa'iyati walaakin immoo haa ta'u ala daa'iyati namni daawaa godhu an yuqaabila zaalika bisabr saniin dura dhaabbachuu qaba obsuu qaba obsa qabaachuu qaba namni gartee daawaa godhu obsa yoo hin qabaanne rakkoo. Imaamata darbitee fiide yookaan egalee kana ganda gartee munaafiqa jettee ganda guutuu arrabsitee baataa jechuudha. Rakkoo. Haya an yuqaabila bisabri انظر laali وانظر laali إلى قول الله عز وجل لرسوله. وانظر إلى قول الله عز وجل قرية ربي ميلال لرسوله إرقما إسات جي صلى الله عليه وسلم: إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. إنا نتي نحن قلت نزلنا نبوفني عليك سرة القرآن تنزيلا بوسو بوفني. كان من المنتظر wanni eeggamu أن يقال jechu فاشكر فالشكر نعمة ربك. فالشكر galanni shukriin tanaaf ومن لم يشكر الناس لم يشكر الله. Namni gartee galata namaan beeyne galata rabbiin beeku. Riwaayaa Imaamu Ahmad: ومن لم يشكر الناس لم يشكر الله. Namni galata namaan beeyne galata rabbiin beeku. Nama galata namaa beeku galata rabbii beeka. Ajaa'iba! إذن فالشكر نعمة ربك، ولكنه عز وجل آتوا مو قال وانجي ربين: فاصبر أبس لحكم ربك. Murtii rabbii keetiif obsi hanga rabbiin murtii godhu. Kasii arrabsees yaa rabbi, gandi kun akkan na cafaqe, gandi kun akkan na tume, ammuma dafii ibiddatti roobsii, dhagaatti roobsiin hin jirtu. Aboo, ganda kana rabbi haa fixu, ganda kana dam rabbi haa godhu jaanii ittiin jarjaran wallaalumma qaba ganti. وفي هذه إشارة، وفي هذه تنخيزت إشارة أكيكي جرا إلى أن كل شفتي من قام بهذا القرآن، من القرآن خنا دابت، فلا بد أن يناله ما يناله. Wanni ambiyaa rakkoon ambiyaadha dhufte dirqama namni quraana kana qabatee ka'e, kitaaba kana qabatee daawaan godha jee sigale, لا بد أن يناله isa tuquun ما يناله wanni gartee isa tuqe gartee ambiyaa jechu مما يحتاج إلى الصبر waan gartee obsatti haajamu dirqama isatti ni arrabsan, ni tumanfaa, tumuun malaa, arrabsuun malaa, akka malee godhuun mala, akkas qabeenya faa duraa gubuun mala. Ay, kun sheekni ajaa'iba qabaa, gandadda diiga jaanii qabeenya kee diigan isaanis si galee. Awoo, ani qabeenya kiyya dhabuurra jettee firraatti dhiifnaan خلاص fatanaa kuftee jechuudha, fatanaa kufte. انظر laale إلى حال النبي صلى الله عليه وسلم. انظر، انظر mee laali أيها الرجل إلى حال النبي صلى الله عليه وسلم haala ergamaa rabbii laalati حين ضربه قومه ummanni isaa wayta tuman فأدموه gartee dhiiga irraa yaasan gaafa lola gartee gaafa gartee Xaayif dhaqee achitti karaa irra ba'anii ijoolleetti diranii gurguddaan cuftii dhagaan cafaqanii dhiiga irraa yaasan. فأدموه gartee fotteeysanii dhiiga irraa yaasanii وهو يمسح الدم dhiiga akkana firraa haqaa عن وجهه fuula isaarraa akkana dhiiga haqaa. Daawaa godhuuf dhaqee beeki ganda isaanii daawaa godhuu dhaqee ijoollee karaatti baasanii ijoollee fi namni gurguddaan cufti gartee cafaqan, dhiiga irraa yaasan, dhiiga irraa yaasanii. ويقول duuba gartee ويمسح الدم عن وجهه fuula irra garte fuula isaarraa dhiigi gartee firraa haqaa rasuula islaamii. ويقول ni jaa: اللهم اغفر لقومي. Meenyu kana jaa? Awoo, kana ganda rabbi haa fixu akka isi fotteeysanii sii daawaa deemu dhiiga miila gartee koomee ta'e cabsanii ammaa si fotteeysanii dhiini kana xinni sirraa jaa. Way, gandi na fixe, yaa rabbi ni ustaati si ejja ganda kana akkana ta'e hay. Kana ganda dam godhuu qabda amma hin jiru inni akkasii. Teetifuu obsa qabaachuu qabdaati. Allahumma ighfir liqawmii Allahumma yaa Allahumma ighfir dhiisiif liqawmii ummata kiyyaa dhiisi. Fa'innahum laa ya'lamuuna hangasuma khalaas. Fa'innahum laa ya'lamuuna hin beekan. Beekumsa hin qaban wallaaloodha. Faala daa'iyati namni daawaa godhu an yakuuna saabiran muhtasiban. Idan duuba gaafa kana gartee rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi maleekaan gaaraa Jibriil gad bu'ee kunoo kun maleekaa gaara lameen waliin dha'u ajajaa waraanaa gartee ka gaaraati. Gandi kun akkana si fotteessanii mee ganda kana gaara lameen kana waliin haa dha'u ajajii jeen Jibriil rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi ajaji kunoo gartee maleekaa gaaraa kana lakkii jeen. Lakkii jeen. Dugda gartee warra ammaa kana keessa nama laayallaa jiru tokko gartee rabbi kan nuu baasu feenaa tanaan kajeelaa jee rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Ati immoo waan biraa dhiisi osoo namni tokko si tumee awoo kam sii goone awoo kana ajjeesaa kun na ajjeesee mudhii na kutee yaa wada faatuma dhabamsiisaa kanaa malee hin jirtu dubbiin hin jirtu dubbiin. Gaaf tokko poolisni Keeniyaa qabeetti gartee hidhee Aboo silaan nukuleel qabaadhee warra Keeniyaa kanaaf fixaa jee. Ayi warri warri maal balleessee jee. Sigalee nama haaree haa beeku biyyaa dhufeeti poolisni qabe. Poolisni qabee itti kaayanii akka hattuutti olii gadi deeman. Way anna qaanyeessan irraan tana maal enna hayi sibiila san kaayanii natti hambisa jiraan jee. 2006 moo 5 na fakkaata. Amma Ameerika jira. Warra wallaahi maallaqa kafallee gisee baafnee mana geessine. Akkamiin jeen amma wallahi silaan nukuleer qabaadhee uummata Keeniyaa kanaaf fixaa jaa uummanni maal balleessee jeen si galee poolisa kan si qabee uummanni maal balleesse akkasii beektaa tanaafuu namni waa hedduu irratti obsa qabaachuu qaba obsa wanni ga'aan jiru beekadhu obsi hedduu jabaa fa'ala daa'iyati keessaa'uu namni daawaa godhu an yakuuna saabiran muhtasiban Akkaan obsuu qaba, akkaan Rabbi irratti hisaabbachuu qaba. Namni da'awaa godhu yoo obsa hin qabaanne eenyu obsa qaba billaa alayka. Laal, ambiyaan gartee waan isaan dabarsan barachuu qabdaati. Ambiyaan akkam turte? Ambiyaan Rabbii. Da'awaan isaanii akkam? Usluubni da'awaa isaanii akkam? Gizee da'awaa godhan nama arrabsanii? Ambiyaan nama arrabsitii? Nama kana shaksii lafaa kaanii gartee khutbaa gartee wayta godhan arrabsanii laa rasuula islaam maa baalul qawmi jedha maali ummanni waan akkanaa akkanaa godhu si galee tanaafuu gartee usluuba akkatti godhanii fi obsaa fi waa cufa gartee hawaasni kun nama kana walaa taltafit ati gartee duduba millatin fuuluma dura deemusi Saree duttu cufaaf deebisaa niin kannoo jette ati halaakamte beekadhu. Asirraa si yoo si arrabsan kanaafis raddii godheetiin kanaafis deebisaa deebisa. Kanaafis deebisaa deebisoo jette ati kitaabuma deebisaa namaa deebistu dubbisaa oolta malee hawaasa waa takka fayyaddu jechuudha. Namuma arrabsuu, namumarra raddii godhuu, si galee namumaa deebisuu kitaaba san jala kuttaa hogguu san halaaka ta'atii jechuudha. Tanaafuu nama dutu cufaaf deebisaa kannuun hin barbaachisu. Usiiti ati gartee itti fufi. Tanaaf warri siyaasaa warri garii hin agarre warri political science barate kun warri siyaasaa gurguddaan nama isaan arrabsuuf maal jedhu tuffatanii dhiisan. Tuffatanii dhiisan. Maaliif ati bikka feetu san ge'uu hin dandeessu. Yoo ka si arrabse cufaaf hin deebisaa kan na jettu taate maraata taataa jechuudha. Galee akkas usii itti fufi yoo min ayyaamati immoo naman zallamini oofi. Tanaaf fa'ala daa'iyati namni daawaa godhu an yakuuna saabiran muhtasiban obsaa ta'uu qaba rabbi irratti jaabbachuu qaba. Wasabru salaasatu aqsaam wasabru obsi Salaasatu aqsaamin bikka sadiitti adda baati. Assabru alaa xaa'atillaah. Obsi sadii. Obsi sadeen kun assabru tokkoffaan assabru alaa xaa'atillaah ibaadaa rabbii irratti obsu. Ibaadaa rabbii irratti obsuun tun akkam yaa dhiiroo? Ibaadaa rabbii irratti obsuun lafti qabbanaa Salaanni subii salaata subii ni azaananii as-salaatu khayru min an-nawm ja'a inni midilibsii dabil fees jalaa ciisa. Sigalee? Qabbanti gosa biraati. Bishaan yoo gartee ifin neeyxeewu akkana qirqirqir si godha. Duuba kaatee dura gartee ibliis sheeyxaanni paaswaardii sadiin si qollofee si raffisa. Nambara paaswaardii sadii. Paaswaardii sadeen san barreesseeti saniin gilsi godhee raftaati khalaas. Paaswaardii san gartee argattee ati gartee warri argatu qalla qaliil duuba. Paaswaardii gartee ibliisitti namaan cufu san warri arkatu qalla qaliil warra uumaa xiqqo. Paaswaardiin duraa wayta lafaa kaatee bismillaahi maal jette? Alhamdulillah alladhi ahyaana ba'da ma amaatana lafaa gizee kaatu. Paaswaardii takka xiqqoote yoo gartee moobaayil kee kana paaswaardii afurii yoo cufte inni sadiin si cufa. Wayta ati gartee dha irra goote alhamdulillah alladhi ahyaana ba'da ma amaatana gizee jette lamada irratti kaatee udu'atta lamada irra geesse sadaffaa irratti gizee ati rakaa lama salaatte kutee guututti asbahta ati nashiixan subii tee salaattee mirqaana ajaa'ibaa qabda guyyaa kan nagayaan oltaa jechuudha. Inni maal godha? Guduunfaa sadii ni hidhaa gil godhee dhaweemmaas lammaffaa hidhee gil godhee sadaffaa hidhee nam nawma talaruu nam sin jaa irrafi rafi akka ajaa'ibaatti eegatti itti hiite si kaasuu wayita gartee azaana faa dhagayeeti afyaa'ii qaamuu jaaciisee afyaa'ii qaamuu jaa gizee inni afyaa'ii qaamuu jee gizee silaa iqaame ganama zaala makkaa hin jirtu si galee. Way amma azaana inni nu harkisu jira harkisu jira azaanaawi mee xiqqooti mee onni ji amma kaataa bar gizee iqaama kaatee udu'attee dhaqqabdaa siin jaa gizee ati hayatteeni gallakkifte si galee qaamni cufti gallakkifame galgala ganama za'a sadiin lafaa kaata ka aduun achii baatee hunoo ka if jibbe kun akkas si godha zaaka baala sheexaanu fi uzunii jedhanii kakkeessan warra sheexaanni gurra fincaane jechuudha idan. Ati ibaadaa Rabbii irratti obsuu jechuun taphaa miti. Ibaadaa Rabbii irratti obsuu qabda. Subii ka'uun feetu subii lubbuun tun asrii gartee kaatee dhufuun feetu salaata kana shanan asii salaatuun feetu masgiidatti akkasi gooti. Kasaaraan guddoon aalamni harkaa qabu aalamni muslimaa masgiidni isaanii akka jiru duwwaa. Masgiida Rabbi rahmata godheef malee. Aya. As-sabru alaa xaa'atillaah, ibaadaa Rabbii irratti obsuu, soomana, maali, zakaa kannuu, sadaqaa kannachuu. As-sabru an mahaarimillaah, haraam Rabbii irratti gartee haraam Rabbii irraa gartee obsu, haraam irraa obsu. Badii feete, badii dalaguu dandeessa, waan feete godhuu dandeessa, irraa obsta immoo irraa if qabda, irraa if qabda. Waan feete godhuu dandeessa. Waan maallaqa namaa kasi bira kaayanis nyaachuu dandeessa. Badii feete godhuu dandeessa immoo irraa if qabda. Aboo wanni kun Rabbiin hin jaalatu jettee irraa if qabda jechuudha. Sadaffaan as-sabru alaa aqdaarillaah qadara Rabbii irratti obsu. Ilmoo akkaan jaalattu sirraa fudhata Rabbiin. Ayyoo tee ta akkaan jaalattu sirraa fudhata. Uu anas na fidee kunoo keeniyaa na fidee ayyoo tiyya na duuba ajjeesee jira. Si galee? Dachii garagalchee bargaa numa obsiin aboo obsi uu jee guyya sadi guutuu iyyee guyyaa afuraffaatti dhuftee aboo gaa sabbari jee maal goona immoo sabbarraa jaan soolaa tokko ofirra kaa'ee eessa jira asabru inda sidmatu dhuula obsi wayita aayyoon tee duute siin jaan san kalaas wayita sitti himan san imimmaan raamataa boocheetu facal jettu asabru inda sidmati luula intaloo gartee rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi intala takka ilmoo tokko qabdi tokkichaanu duraa du'ee iyyuu jirti. Qabrii gubbaa. Ergamaan Rabbi itti dhufeeti rasuula ta'uu salawaatu Rabbi islaam alayhi hin beeytu isin yaaboo obsi jee rasuulli salawaatu Rabbi alayka anni jettee narraa achi deema. Ilmoon dhabee bar ilmoon dhabee bar maaliin dhabee seeti si galee narraa achi deema. Seetuma jaljeehee kutee rasuula islaami kutee yaaboo ati badii tee jedhaniin karee muka jetteen bar rasuula salawaatu rabbi islaam alayhi amma huccuu sii oli qabattee gaafii manatti dheeytee yaa rasuulallah asbiru laan amma niin obsa jennaan obsi yeroo duraati deemirraa jeen rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi asabru inda sidmati dhuulaa obsi wayita gartee dura dhageesse dachii gara galchitee huccuu fira cirtee egaa dubbii gartee si barsiisan gandaa. Amaarri akkasi barsiise beektaa, huccuu ofirra jiruu fi waadaa min aljaahiliyya. Akkasitti gartee wayne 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 warra boochistuu kopha qaban. Sigalamma Finfinnee tan amma tujjaaroonni miliyeenaroonni kophatti gartee afooshaa gartee tujjaarri afooshaan dhaqabu mire, tujjaarri kaafiraa bara afooshaan dhaqabu, waa takka hin dhaqabu. Guyyaa inni du'ee warra boochisuus maallaquma 300,000 kannanni suufaas itti kaayanii, saaxinatti kaayanii, boochistuus kireessanii. Sigalee boochistuu ta kireeffamtuu jira. Wayne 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 ittee qoma kana dhooytee akkasi sii boochee si awwaalti jechuudha. Sigalee amma dubbiin akkana jirti addunyaan. Sigalee kiraa warra kiraa jira beekadhu, boochiftuu kiraa jira. Sigalee waan cufti gartee ati bakka afooshaa sin barbaachisu, ati miliyeenaraami, tujjaaraami, kaafiroo ta'e afooshaa sin barbaachisu. Gizuma ati duute bakka 300,000 gizeenan du'ee maallaqa kunuunsanii akkasi gartee warri uummata boochisu cufti, boochiftuunis maallaqa fudhatti akkasi boochifti jechuudha. Yookaan uummata imimmaan goggogee beekta tokko immoo faarsitee faarsitee wanni jettee akkasi boochifti jechuudha. Aya, الصبر على أقدار الله, qadara Rabbii irratti gartee obsu, waan Rabbiin dabarse, التي يجريها, ta Rabbiin oofu, إما مما لا كسب للعباد فيه. Qadarri kun gartee waan gartee gabroonni gartee مما لا كسب. الصبر على أقدار الله التي يجريها إما مما لا كسب للعباد فيه. Maal jechuu fedha? Ha, maal jetta? Wa ha مما لا مما لا كسب, waan hin dalagin maali dhiiroo? Gabroonni waan isaan hin dalagin tun maal? Maal jetta? مما لا كسب للعباد فيه. Qadara irraa dubbachuuf seenee bar. الصبر على أقدار الله التي يجريها, deemtu qadara jechuudha. إما Gabrichi dalagne waan waan gabrichi hin dalagin, waan Rabbi gabroonni hin dalagin, waan فيه, etuma Rabbiin itti fide malee, waan hin dalagin tanuma Rabbiin سبحانه وتعالى qadaratti itti fidu jechuudha. Sirri وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم illee kanuma jirtu. Kuni waan gabroonni gartee ifin dalagta Rabbiin سبحانه وتعالى itti fidu sanirraa du'a duutirraa takka. وإما مما يجريه الله, waan Rabbiin oofu, على أيدي بعض العباد, harka gartee gabroota Rabbii irratti, من الإيذاء, si ajjeesuun, harka namaa si galchuun, si fotteeysuun, kun cufti qadara. Si dhawaa namni tokko, fakkeenyaa beektaa, amma qadara wayta ja'an, namni tokko immoo si fotteeyse, soorii, dhiifama gaa, Rabbumaan irra katabee yoo siin jee hin taatu beek. Si galee si dhawee si fotteeysee, awwa maana dhooytu jetteen, bar Rabbii dur narra katabee, Rabbii qadara narra katabee yoo siin jee, addunyaan badde silaa. Akkasitti addunyaan ni baddii beek, hin ta'u dubbiin akkasii. Si galee Rabbii سبحانه وتعالى ilma namaa waan cufa gartee dabarsee jira. ولكن haa ta'u immoo namni wayita wal dha'u, wayita wal lolu, kanuma qadarri jiru badii dalagee namni qadara daleeffachuun dhorka. Fakkeenya siima, qadara irratti du'a qofarra qadara daleeffatta. Maasiyaa, musiibaa gartee musiibaa irratti qadara daleeffachuu dandeessa. Maasiyaa daleeydee qadara daleeffachuun dhorka, ممنوع. Maaliif? Nabiyullah Aadam عليه على نبينا الصلاة والسلام muka nyaate. Nabiyullah Muusaadhaan Rabbiin سبحانه وتعالى odoon ani hin uumamin narra katabee jeen, muka kana akkaan nyaadhu. Mukni gartee Nabiyullah Aadam nyaate, dubbiinsan, diliinsan musiiba, qadara daliilfate, ni injifate Nabiyullah Muusaa. Nabiyullah Muusaan qabe moo hin qabne? Lafa qiyaamaa qabee jechuudha. San musiibaa. Immoo namni tokko zinaa godhee, badii dalagee, Rabbiin irra katabee hin taatu. Maal jee Rabbiin Quraana? ولا تقربوا الزنا jee, waliin ajjeesinaa jee moo jedhe Rabbiin. Nama tokko nama jeesee rabbumaatti na kaasee ni taati. Dubbii murji'aati. Galee nama fotteessitee nama dhooyitee rabbi itti na kaase wii. Rabbi nama fotteessi jeetti si kaasa. Si galee dubbiin tun insha Allah qadara irratti barachuu teenya. Imma mimmaa yajriihi Allahu waan rabbiin oof deemsisu alaa aydi ba'dil ibaadi harka gartee gabrootaa irratti min al-iizaa'i si daawaa godhu azaa si godhan si dhawan si tuman saboo rabbi ani isaafuun daawaa godhu jira wanni nama na diree namni asii gartee na fotteessu maali jettee kitaaba darbitee deema waan magaalattiin galaan danda'u kana ummata jettee aaya. والدليل قوله تعالى والديبي والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سورة سورة قبابنا ولين وانا جايبا إفكيسا قبت. والدليل قوله تعالى دليل الصبر يجو أزا لما وأفر تربين دام علمي dalagaa daawaa obsa. Suuraan tun irraa dubbatti, suuratul asriin tun waa afur irraa dubbatti. Wal asri jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wal asri, alwaawu waawul qasam, huruuful qasamii meeqa? Sadii, waawu, albaa'u, wattaa. Akkasii miti? Tallaahi, billaahi, wallaahi, akkas jettaa miti? Wal asri, asriidhaan kakadhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan fedhuun kakata. Ilmi namaa hoo rabbiin malee kakachuun dhorka. Rabbiin waan fedheen kakata, fedhu lubbuu isaatiin, fedhu lubbuu teetiin, fedhu samiidhaan, fedhu dachiidhaan, fedhu waan fedheen, makluuqa fedheen kakata. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala makluuqa isaa ka fedheen kakata. Ati immoo rabbiin malee subhaanahu wa ta'ala kakachuun dhorka. Nyaata kana ka boodaa naa godhu asii rabbi nan sossoosin, lafeen maarree teenyaa torba naa hora, maarreen gamas naa gootu, kun cuftii mina shirki ooftee ooftee gamas si geesti. Haati yaaduutu jira, abbaa teemuutu jira, si gala tolchaa barsanuu. Wal asri, asriidhaan kakadhe jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala. Asriin tun zamana asrii taha, salaata asrii taha, si galee? Asrii ati keessa jirtu asrii gartee 21 century tana gartee tana taati, waa hedduu taati jechuudha. Maayikiraafoonni masgiida kanaatis alam ba'uumi dibate. Engadda Ha? Namicha qajeeloo tolchuutu. Allahu Akbar, Allah. Wal asrii, asriin tun asrii salaata asrii taati, asrii zamana gartee ati keessa jirtu taati. Wal asri, asriidhaan kakadhe, inna al-insaana, ilmi namaa kun, lafii khusrin. Ajaa'iba waan jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala: inna al-insaana, ilmi namaa kun, insaanni kun, warra Rabbi jalaa baase malee, kaafira wa mu'minan cufti jala jira. Inna al-insaana lafii khusrin, ilmi namaa hoongoo khasaaraa keessatti jira guututti jechuudha. Illa alladhiina aamanuu malee kasi jalaa baase. Illa alladhiina aamanuu, warra Rabbitti amane malee. Idan tokkoffaa iimaan baratee ilmiidhaan Rabbitti amane. Illa alladhiina aamanuu jee, warra Rabbitti amane malee cuftii hoongoo khasaaraa keessa jira, amanee shahaadaa qabate malee. Lammaffaa, وعملوا الصالحات, waan gaarii warra dalagu. Namni kun amanee akka murji'aan jettuu miti. Namni amanee ayanitu murji'aa dhoyti. Murji'aa waan jettu, firqaan murji'aadhaa, لا يضر الإيمان، لا يضر المعصية مع الإيمان jedhan. Maasiyaan, diliin imaanaa wajjii maasin gootu. Namni tokko yoo gartee Rabbiin eegaa amane booda, yoo fedhe wayii hata, yoo fedhe farshoo dhuga, yoo fedhe zinaa godha, yoo fedhe ribaa nyaataa, waan fedhe godha. مؤمن كامل الإيمان jedhan, imaan isaa guutu. Dubbiin san sirrii miti. Salaanni isan barbaachisuu jedhan. Namni tokko eega shahaadaa qabate, laa ilaa qabate. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات jee Rabbiin. Akkas tokko miti. Warra Rabbitti amanee, وعملوا, dalagan, الصالحات. عملوا الصالحات maal fa'a? Salaata, soomana, maal kun cufti jechuudha. Lama ji ayinni tun waa meeqa fi keessaa qabdi jenne? Ilmii yookaan iimaana, lamada dalagaa, العمل, sadaffaa وتواصوا بالحق, الدعوة إلى الله. Sigalee maal jenne? Eega Rabbitti amante booda, beekumsa barattee, eega Rabbitti amante booda, وعملوا الصالحات, ilmii jenne sani, العمل به jenne. Sigalee العمل به, itti dalaguu san sadaffaa if keessaa qabdi. Sadaffaan maal? وتواصوا بالحق, الدعوة إلى الله jechuudha. Eega ilmiitti dalayde booda daawaa gama Rabbii godhuu itti siyaamti suuraan tun. وتواصوا بالحق, haqa walii warra walii dhaamu. Maal godhu? Eenyufaa haqa walii dhaamare? Daawaadhaan haqa dhaamanii mire. Sadii. Afraffaa, وتواصوا بالصبر, الصبر على الأذى jechuudha. Daawaa irratti obsa gartee obsu walii dhaamuu jechuudha. Aya, mee nambara tokko jalallaan: قوله والدليل أي على هذه المراتب الأربع, sadarkaa afraffaa, martabaan afraffaadha, الصبر على الأذى, maraatiba gartee afraffaadha, الصبر على الأذى. قوله تعالى والعصر, أقسم الله عز وجل, ربي نخخته عز جباته وجل قلته في هذه السورة, سورة بالعصر, عصر دان كخته، الذي هو الدهر, أمت guutuu tahaa, وهو محل الحوادث, bika gartee waa keessatti argamu. Amata guutuu keessatti rakkoo argama, sharri argama, kheyri argama. حوادث waan argamu jechuudha. الحوادث waan argamu, من خير, kheyriirra, وشر, sharriirra. Zamana aboo ati asrii kam abaluu faan ulamaa'iin akkana asrii kam keessa jiran? Asrii kanaa kanaa 18th century, 19th century, 20th century, 21 century, akkas asrii gartee zamana 21 keessa asriin kun salaata asrii ta'a. Aya, فأقسم الله عز وجل به على أن الإنسان, أما اللي نخات رب على أن الإنسان المن ما خن كل إنسان في الخسر, خسارة خيسا كجو، إلا من اتصف, نما ربي صفا قد ملي، بهذه الصفات. صفات تم؟ صفات الأربع, صفة أفران كان غب. أفران، تكفى الإيمان. Nama Rabbitti amane malee kaan khasaaraa hoongoo keessa jira. Sigalee innal insaana lafii khusrin jeemi, ilmi namaa khasaaraa hoongoo keessa jira. Eenyu malee? Illa alladhiina aamanuu, nama Rabbitti amane malee. Taakka iimaana. Lammaffaa wa amilu saalihaat jee, amalu saalih jechuun nama dalagaa gaarii dalagu. Sagalee amalu saalih, salaanni amalu saalih, rahima maxxanfachuun amalu saalih, haadha abbaa keetti tolooluun amalu saalih, soomana soomanuun amalu saalih. Sagalee haaya halaal dalagachuun amalu saalih. Watawaasaw bilhaqqi ee addaawatu ilallah. Taan eega Rabbitti amante, aliimaanu billah, Rabbitti amante beekumsaan, wal amalu saalihiin moo wal amalu itti dalagu, wal amalu bihi. Waa afran gartee allaamatu Muhammad ibn Abdul Wahhaab rahimahullah je'e sani. Watawaasaw bil haqqi, da'awaa gartee nama yaamu, haqatti nama yaamu. Watawaasaw, walii dhaaman, bil haqqi, haqa walii dhaaman. Dhugumaan booti sirriirra hin jirtu, ati karaarra hin jirtu, wanni akkana akkana, haqa walitti himu, haqa waliif dhaamu, walii gartee tujjaara ta'e, miskiina ta'e, maal ta'e, abbaa fedhe haa ta'u, haqatti dhaamu, haqa dhaamuufi. Watawaasaw bis sabri, ammallee obsa walii dhaamu daawaa irratti jechuudha. Qaala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim al-Jawziin darasaa Sheekh al-Islam Teemiyaa waan jedhe: jihaadu nafsi arba'u maraatib, qabsoon jihaanni, qabsoon lubbuudha. Jihaada jechuun qabsoo, qabsoon lubbuudha arba'u maraatib, sadarkaa afur qabdii jedhe. Ihdaaha, tokkoffaan, an yujaahida, qabsoo godhu, alaa ta'allumi alhaji. Laal, qabsoon duraa an yujaahida, namni kun qabsoo godhu, alaa ta'allumi alhadyi, qaceelluma barachuu, ilmii barate karaa rasuulaa. Hadyun wa khayrul hadyi hadyu nabi sallallahu alaihi wasallam kan jennee miti. Ta'allumul hadyi, karaa sirrii barachuu, wa diinil haqq, diin haqaa barachuu, alladhii laa falaaha, ka milkiin hin jirre, lahaa isiif galee, walaa sa'aadata, ka milkiin hin jirre mallee, fi maayishihaa, duniyaa tana keessatti, wa maa'idihaa illaa biyya akhiratti illee, duniyattis akhirattis milkii barbaadennaan karaa gartee rasuulaa barachuu, diina haqaa barachuu, islaamummaa tana qabachuu. Laa falaaha laha digalee, kaalitti milkaa'uun hin jirre. والسعادة الشقي والسعيد قبل بيتامي hoongoo yoo barbaadde, gaarii kheyrii yoo gartee milkaa'uu barbaadde, karaa kana qabadhuu sin jaa. Tokkoffaa mujaahadati, ati qabsoo godhu. Qabsoon tam? Qabsoo ilmii barachuuti. Qabsoon jabduun qabsoo ilmii barachuuti. Taphe ilmii gizee baratte ati iftaatee dandeeyse, wanni kun haraamii, kun halaalii baratte, haqa adda baafatte. Sigalee qabsoon duraa qabsoo ati ilmii barachuuti. Sigalee ilmii tam? Ilmii gartee ilmullah, maarifatullah, maarifatu nabiyyi wa maarifatu diini islaam tayyannee sanii bara ilmii barachuu enneemi. Ilmii jee bar dura ilmii baradhu jee miti. Ilmii santamire alawwalu al ilmu jee bar, arba'u maraatib al ilmu jee. Al ilmu jechuun maarifatullah wa maarifatu nabiyyi wa maarifatu diini islaam. Sadeen kana barachuun gartee sirratti gartee jihaada, qabsoo jabdu. Odoo iskuulan deeyne dura kana barachuu qabdaati. Lammaffaa an yujaahidahaa, qabsoo godhu, ala alcamali bihi baada ilmihi, eega barate maas. Ajaa'ibaa barlaa, barachuuf qabsoo jabduu si feeti, itti dalaguuf qabsoo jabduu si feeti. Waa barattee gartee quraanaa saffastee, ijoollee haafiza quraanaa haffastee, hanga gartee imaamni ishaayii salaachisu dhalaa hojii dhaabbatee haasawu, chat godha masgiida keessa. Rakaa afur salaateeti masgiida keessa chat godha. Si godha jira. Rakaa afur salaachisee dhufee masgiida ummata kaan hojii salaatunni mutakabbir, mutakabbir bar, dubbi ajaa'ibaati bar. Quraanuma haffaseen gizee shaa'imni isaa afur salaachisu inni dura salaachisee afran dhufee ta'a. Kitaab wanni feesbuuka laata. Saahibni isaa afur salaachise uummataa hojiilee afur salaatunni. Akka waan isa gartee sirraa ati haafizaa sirraa buufnee gartee waan akkanaa jira jira keenya. Namni yoo waan baranne rakkoo guddoo. Quraanuma haffastu kanaa maanaa beekuun dirqama. Si galu jira? Quraanuma haffastu kana maanaa beekuun dirqama. Rakkoo guddoo rakkoo harka guddoo harkaa nu qabaa beekadhu. Si galee ilmii barattee yoo ittiin dalaginiis cinqii mashaqqaa. Barattee maa ittiin dalaginiis qofa si gaafatan. Yoon baratiniis maan baratii siin jaan. Yoo barattee ittiin dalaginiis baradhee jettees itti dalaydee. Haya itti dalage itti dalage baradhee itti dalage. Haya dalaydee mee haya uummata yaamtee itti yaamtee. Daawaa goote hin goone yaa rabbi us dhamaa jechuudha. Si galee si waan cufaan nu eeggata duuba ayyu jaahidahaa ala al'amali dalaguu irratti itti dalaguu irratti hadiisa dhagee dalaguu irratti quraana dalaguu irratti tattaaffii jihaada guddaa godhuu qaba. Bihi baada ilmii eega barate. Sadaffaa ayyu jaahidahaa ammaas qabsoo godhu ala daawati ilayhi unola daawaa godhuu qaba ilayhi wa ta'liimihi nama barsiisuu man laa ya'lamuhu nama hin beeyne jechuudha nama hin beeyne barsiisuu kar tokko jalaa baataa ni wayii jalaa baana jalaan baanu. Afraffaa ayu jaahidahaa obsuu ammaas qabsoo godhu. Qabsoon isaa maali? Ala sabrii obsuu alaa mashaaqi da'wati mashaqqaa daawaa tumamuu jira. Sigalee halaakamuu jira warii keessi saaman. Alaa mashaaqi da'wati ila Allaahi wa azal khalqii uumaan ilmi namaalleen azaa si godha cinqii si godhan duuba. Wayahtamilu ni mala jee zaalika kulluhu lillaah. Ewa yahtamilu gartee zaalika kullu tana cufa rabbi jecha. Ilmii baratta, karaa haqaa baratta, islaamummaa raddiin baratta, deebitee gartee itti dalaguun maastarta qabsoo goota, ji'aanni duraa ilmii baratta, ji'aanni lamadaa ta baratte waan baratte dalayda, ji'aanni sadaffaa da'awaa goota, ji'aanni afraffaa irratti obsita. Kun cufti rabbi jecha. Faayidaa istakmala haadhihi almaraatib Kana si jaabar. Fa'idaa istakmala wayta guute gabrichi haazihil maraatibi sadarkaa arba afran tana wayta guute saara min arrabbaaniyyiin. Allahu akbar. Min arrabbaaniyyiin ulamaa'ii gartee rabbaanii san ta'a. Ulamaa'iin hedduu beekan. Ulamaa'ii dawlaa jira. Ulamaa'ii mootummaa jira. Tanuma mootummaa fatwaa gootu. Waan mootummaa mootummaan teenya gartee ni diigamti. Mootummaan teenya akkana feeti. Waan mootummaan feetu malee nuti waan biraan man dubbannu. Yeroo yeroo mootummaa gartee innidha. Taakka ulamaa'ii mootummaati. Ulamaa'ii hawaasaa jira ammaas. Hawaasni nurra laalaa ciibsanillee dhuma taati. Sigalee? Kunuma kana ulamaa'ii hawaasaati. Ka sadaffaadhaa. Ulamaa'ii gartee arrabbaanii ta jaan san ta waan harka cufa dhooseetuma himu gartee abbaan fedhe jaalate abbaan fedhe jibbe galee akkas ta'uu qaba duuba. Tokko immoo as ka afraffaa meeqasa eesan hanga rabbi nuuf fiduu tanaafuu. فإذا استكمل جي ويتقوت هذه المراتب مرتباتنا ويتقوت مراتب الأربع أربع أفران كان ويتقوت صار من الربانيين خلاص علماء الرباني تا ورس الرب سناقول إيه فالله ربي عز جباته وجل قلته aqsama ni kakate fi haadhihi suurati al-asri suurati bil asri asriidhaan kakate suuraa tana keessatti alaa anna kulla insaanin ilmi namaa cufti fahuwa fi khaybatin hoongoo keessa jira wa khasaaratin khasaaraa addaa keessa jira mahmaa kathurat maaluhu horii biliyeenara haa ta'u yoo fedhe wa waladuu ilmaanillee 20 30 40 haa qabaatu. Sigalee wa azuma yoo guddates qadruhu qadriin isaa kabajaan isaa hanga feete haa guddattu. Feetu mootummaan haa kabajju, fedhu damiina gandaa haa ta'u, feetu shanyiin isaa haa kabajju, feetu gartee gizee inni ulaa gartee ilaa irraa bananillee ulaa gizee inni gartee makiinaan dhaabbatte gartee fiigeechi ulaa irraa banu yoo fedhe. Gizee inni gabbeellee koota isaa akkana haa godhuufi dhukkee. Sigalee. Dhadha yoo achi duubaas laali jaan. Sigalee? Hulaas gizee akkasitti irraa bantee bakka akkasii gabbaa. Bara yoo inni fi irraa banee maal qabame? Dhawu bara warra akkasii hulaa nama irraa banu sun. Silaa ni dhawan. Fiigee bara achi barsi kuni dhiibee kan dha achi banee gartee eega bakka. Kalaas ilma namaa akkasitti nama isee eegu harkannaan kaa waa takka bara. Ati gartee eegumsa dila san ati eegumsa jabaa galgalaas gizee raftu ati. Namni si eegu akkaan ka si eegu ilma namaarra malaayikaa si eegaati. Akkamitti? Ayatul kursii tee siis gooteetuma raftee gizee raftu ayatul kursii tee karaatee ustee qarrifta abbaa bikka feete qarrisi. Si eeyti malaayikaan siguritiin shir jettee si eeyti. Ati zabanyaa godhattu olee si taatiire si galee zabanyaa keetirra warra caaluu jira duuba. Haya waan siin jedhu duuba gartee sheekni qaala. Qaala Fallaahu azza wa jalla, azza jabaate, wa jalla ol ta'e, aqsama fi haadhihi suurati, suuraa tana keessatti, bil asr ala anna kulla, cuftii, insaanin, ilmi namaa, fahuwa fi khaybatin, hoongoo, wa kasaaratin, kasaaraa keessa jira, mahamaa kasura maalu, wa horii isaa biliyeenara yoo ta'es kasaaraa keessa jira, maadaama gartee ilmii baratee ittiin dalayneen imaana hin qabneen maa salaama harka irraa dhiqadhu biraa deema. Wa waladin, ilmaan hedduu haa qabaatu, wa aduma qadruhu wa sharafuhu, kabajaan isaa, illaa min jamii'i haadhihi al-awsaaf al-arba'a, waa afran kana yoo qabaate malee inni kasaaramaadha siin jaa. Ahaduhaa al-iimaan. Achitti dhaabna insha Allah.